Anamma nama tokko tokko kun gaafadhe, maaliif fuutee? Waan fuudheef isin beeku. Fuudha kana osoo na xannayin, waan inni ta'e osoo laalin fuudhe. Maaliif fuutee jaanii hoggaa gaafatan, gariin namaa kiju oo warrumaan na fuusise, waan hin fuudheef hin beeku je garii. Garii immoo hiriyaan tiyya taan fuute taan duute, tanumaaf hin fuudhee hajuus numa jira. Garii immoo maa fuute jetteen yoo gaafatte, wallaahi oowwa tokko sammuu tanaan na bahe, sanumaaf hin fuudhee jedha. Kanas amma shahawaa fuusise malee waan fuuni ta'e hin beeku. Haqiqatan inni rakkoon isaa shahawaa fuusise malee waan fuuni ta'e hin beeku. Duuba tokko tokko karra wayyaa fuuni bashannanaa, bashannanaaf hin fuudhe kajuulleen numa jira. Haqiqatan fuuni akkasuma ilmaan hin barbaada fuudhe kajuus numa jira. Shari'aa ittiin ajaje haraam irraa iftiisuuf hin fuudhe kajuus numa jira. Fuuni ammoo waan kanaami, waa hedduu qaba. Namni kun jaan wanni fuudha dhabee tattaa'uuf, wanni fuudhee wal cinquuf, hadafa fuudhaati heddummeeyfatinii. Kaan bashannanaa fuudhe, hogguu bashannana dhabe laabudda inni nama azzabuurraa. Waan takkaa fuudhe, shahawaa fuudhe, shahawaan sun itti xiqqaannaanis laabudda nama cinquurraa booda. Hadafa hedduu qaba jechuu fuuni kun. Dhiiroo, namni wanni fuudha dhabee tattaa'uuf fuudha kana waan tahe wallaale. Fuudha jechuun maalii haqiqatti? Fuuni wahuma xabiicaan namaa tun, namummaan tun itti nama dirqiturraa. Himmas namummaa tanaa itti nama dirqa. Akkamini beeytanii? Nama tokko beeyta, haati isaa xiqqoo nama guddaadha, nama bulee, numa xaxxalasti. Xaxxalasuu ni beeytanii? Numa dhudhukkubaa, numa dhudhukkubaa. Gaafa booda doktora manatti itti yaame. Haadha akkaan jaalataa. Kukkuula isiin kukkuullattuu fi babbareedina isiin babbareeffattu irraa ilaalee, doktorri nama hayyuudha, waa doktora dawaa qofa nama godhuu fi qalbiis nama wallaaluu beeku, "ما أحوجها إلى الزواج, way silaa heerumte haati teetun numa gaarii" jeen je jennaan, "ما حاجة العجائز إلى الزواج, dulloonni heerumaa fi fuudha maalitti godhanii?" jeen je mucaan. Jennaan haati, "Yaa ilma kiyya, doktorumaa sirra beeka kaayii" jetteen. Fuuni waan namni hunditti yaajamu jechuun waan abbaan fedhe irraa duroomuu hin dandeenye. Duuba akka jedhan ulamaan islaamaa hoggaa dubbatan, المرء جزء من المرأة ولا غنى لحي عن جزئه jedhan. Nama jechuun, mar'ii jechuun, mar'ii fi mar'aa ni beektanii. المرء المرأة جزء من المرأة، المرأة جزء من المرء والمرء جزء من المرأة ولا غنى لحي عن جزئه. Namni qaama hanga tokkorraa duroomuu ni danda'a? Hin danda'u. Inumaa dubartiin faan انفصلت من الرجل فهو أصل ولا غنى لفرع عن أصله جان. Dameen haadhoorraa hiddarraa duroomuu ni dandeessi? Dameen yoo irraa muran, hiddarraa yoo muran, akkam taati? Ni goggoyti. Hin goggoytu? Dabri kana qofaa miti. Rabbal aalamiinni namni tokko fuudhu malee, heerumu malee hin jiraatu jechuu mirkaneesse. Umar ibn Khattaab akka jee, "لا يأبى الزواج إلا عاهر أو فاجر أو عاجز." Namni fuudha didu, heeruma didu, takkaahuu dadhabaadha, fayyadabaadha, takkaahuu nama badii baree je. Wallee warra gaafa ziyaab barreessan irraa muranii jechuu barka jechuudha. Gaafa ziyaab barreessi nama irraa muruun numa jirtu. إلا عاهر أو فاجر أو nama dhukkubsataa takkaahuu fayyadhabaa malee namni fuudhan diduu je. Waan kana haqiiqaa sidhaa rabbal aalamiin quraana keessatti dubbatee akka je, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Abbaan manaatii fi haati manaa, dhiiraa fi dubartii waliif uffataa. Ilmi namaa tokko uffata malee jiraachuu ni danda'ayi? Mee as keessa ilaalaa, nurraa nama uffatin yoo jiraate, ni jira namni uffatin? Namni uffata malee deeme, yoo kophaallee deddeeme dhokatu, guyya tokko qaana'uu raafin sin jiru. Akkasin namni fuudha didi, ka fuudha didee mataa dhaabee taa'u, teeruma didee mataa dhaabdee ani rabbiin sodaadhettee deessu, guyya tokko qaana'uu raafin sin jiru. Rabbi nu qaanessin. Dargaggoota keenya rabbi haa fuusisu. Shamarran keenyaas rabbi haa heerumsiisu. Warra karaa wallaale rabbi karaa haa agarsiisu. Karaan nama jalaa baduunis ni jira. Ammas namni fuudhaa heeruma jechuun هو تكوين المجتمع, hawaasa kana wal ijaaruudha. Dilli kuna isaa dhufettanii yoo gaafattan, fuudhaa heeruma irraa dhufe. Sheeyni, ooliyaan, ambiyaan, hayyuun, jeeyni, qabaataan, shaacireen keenya cufti, ulamaan, dilli kuna isarraa dhufe? Fuudhaa heeruma irraa dhufe. Osoo fuudhaa heerumni jiraachuu baate, kun ni jira? Inumaa fuudhaa heeruma jechuun jaan ulamaan hoggaa dubbatan, hawaasa kana jaaruudha. Akka reefu obboleessa keenya raayyaa Jamaal Haajii asitti dubbatetti, Raayyaa Abbaa Macaa dubbatetti, haqiiqatan tollinii fi badiilleen, tolinsaa badiin eessarraa gad eegalamte? Mana keessaa jechuudha. Osoo manni keessi tole, alli kun hundi ni tola jechuudha. Kanaaf koottaa hodhaan amma shabaabattiin himaa dubbii tana. Isin manguddoo hin dhagayinaa, amma warri fuudhe tokko hin dhagayinaa. Dargaggootaa fi shamarra qofatti hin mudeeffatan. Amma suutatti mistira naaf isin gidduutti tun.